TPLF bara biyya bulchaa turetti olaantummaa garee tokko mirkaneessuun dhiittaa mirga namummaa hedduu raawwachaa akka ture dargaggoonni magaalaa Ciroo ibsan. Yeroo ammaa kanas waraana biyya diiguu biyya irratti labsee jiruun lammiileen dararaamaaf saaxilamanii jiru. Kaan saamaa kaan ajjeesa dubartoota immoo gudeedaa rakkooleen TPLF lammiilee irratti raawwachaa hin jirre hin jiru jechuudhaan kan dubbatan dargaggoonni magaalaa Ciroo adda waraanaa deemuun garee kana wajjiniin morkachuun cinaatti naannoo keenyas warra olola sobaa afarsanii fi akkasumas warreen ajaja TPLF fudhatanii socho'anis adda baafachuu. Dargaggeessi asiillee kaayee hanga bakka waraanaatillee deemaa jira. Asii kakaafne waliin deemaa jira. Gochi inni ammata 27 godhaa ture kun ammallee akka inni nuti hin deemineef nuti dargaggoon magaalaa Ciroo sakatta'uudhaan waa hunda nuti dalagaa irratti bobbaanee waa hunda dalagaa keenya dalaguudhaan dargaggootallee kaafnee magaalaa keessa yaa'anii akka fattashan godhuudhaan itti jirra jechuudha. Seenaa keessatti dararaa hedduu namarratti cunqursaa hedduu akka geessamaa jiran seenaanis maalis ni dhageenya. Teessis yoo nageenyi jiraateedha iddoo kanatti kan hojjechuu maa jechuu kan dandeenyu sababa saniitiif qaama nageenyaa wajjin taanee maa jennee gargaaruudhaan eegumsa baha maa jechaa guyyaa hojjetaas maa jechaa irraa akka maala jiru jechuudha. Gurmoonni hundi keenyaa akka gartee of eeguudhaaf ilaalcha gaariidha. Gaachina sirnaa qacoollee sirnaalee jiraannaa leenjinee jirra. Waan ta'eef qacoolleetti bakka ganda keenya eeguudhaaf gurmoonni. Labsii yeroo atattamaa biyya hojiirra oolchuuf dargaggoonni bulchiinsa magaalaa Ciroo qaamolee nageenyaa waliin qindoomanii hojjechaa jiraachuullee OBN'tti himanii jiru. Labsiin dirqama yaala yeroo amma garasitti waan taa'iru waan miidiyaan hordofnamaan waan agarru waan dhageenyuuf jecha sana jecha labsiin kun amma labsiin isaa gaariidha. Dargaggeessa irraa inni eeggamu haaluma danda'utti naannoo jirutti naannoo isaa tikfachaa. Hojiirra jirus hojii isaa eeggachaa maa jechaa akka naannoo isaa qulqullina jabinaan bahee tattaaffatee. Yoo nageenyi jiraateedha akka fedhetti kaanamu kaayoo mataa ifii qaba kaayoo isaa galma gaafachuudhaaf nagee dursa kannee akka qaama nageenya qaama ilaallatoo akka bee yaa'iwwan gargaaru. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Ciroo obbo Mohaammad Umar gochi gareen Shoror keessaan TPLF biyya irratti raawwachaa jiru badii mirga namoomaallee lammii irraa mulqee waan ta'eef dargaggoonni keenya gocha kanaaf deebii kennuutu irraa eeggamaa himan. Humnoota harcaatu juntaa waggaa 27 uummata kana quncisaa ture. Gara baha Oromiyaadha socho'uudhaaf yaarii garagaraa hangodhanii fi yeroo ammaan tanaa immoo gara nama 18-19 to'annee as to'annaa keessa galchinee kan itti deemaa jiru ta'uu isaati. Ummanni keenya ollaa ollatti nama fuula isaa hin beeyne namni tokko xalaa eenyummaa namni hin qabne magaalaa Ciroo keessa sosso'uu akka hin dandeenyee fi kanaaf ammoo abbaan uummata akka ta'e qaamni nageenya keessattuu labsiin yeroo hatattamaa ammaan tana akka biyyatti labsame kun wayyaani afaan Oromoo haasofituu fi. Deeggartoota isaanii xarayinee sirreessuudhaaf tooratti deebisuudhaaf dargaggeessaaf cinaa hiriirsuun qaamni nageenya cinaa dhaabbachuudhaan halkanii guyyaa qindaa'ee tokko ta'ee hojiin gaariin hojiin abdii namatti horu hojjetamaa kan jiruu fi raayyaa ittisa cinaa dhaabbachuudhaaf ammoo hiriira deeggarsaa jabaa ta'e haa injifannoo uummata sabaa fi sablammoota biyya keenyaa itti agarsiisuu dandeenya gaafa guyyaa aladaa. Ni gaggeessina kajuu ejjennoo akkasii qabna. Dargaggoonni dirqama akka biyyaatti qaban bahuun cinaatti labsii yeroo atattamaa bahees hojiirra oolchaa akka jiran obbo Mohaammad Umar himaniiru. Magaalaan Ciroo nagaa taanaan biyyi teenya nagaa taati ejjennoo ijuu qabachuudhaan gaachana sirnaa yoo xiqqaate akka bulchiinsa magaalaa Cirootti nama 2000 leenjisneeti jira. Isaan kun xalaa eenyummaa qabanii shamizas qabanii akkuma amma duwwa kiyyatti laaltanii gartan kana gaachanni sirnaa yeroo ammaan tana ganda cufa keessatti. Zoonii 26 qabnu keessatti gaachanni sirnaa kafaltaa tokko malee abbaan nageenyaa nuyi jechuudhaan abbaan nageenya biyya kanaa amansiisaa fiduudhaaf halkanii guyyaa dargaggoonni dubartoonni manguddoon biyyaa yaaddoo tokko malee abbaan qabeenyaa yaaddoo tokko malee sochiin diinagdee siyaasaa fi hawaasummaa karaa ifa ta'een akka socho'uuf biyya tiisuudhaaf qaama nageenyaa cinaa akka dhaabbatee hojjechaa jiru inni kun cimee akka itti fufu.